Taliilli qulqulluun burqituun kattaa gidduu, dheebuu baastuun lubbuu miliyoonota hedduu, kennaan keenya ganamaa Oromummaan hin baddu. Nuun saba Waaqayyoon hundaan tolchee uume, tokkoof lama miti wanti nuun jedhame. Yoo jedhes wallaalaan waan itti fakkaate. Keenya isa dhugaatu soba isaa haguugee jechi isaa dhokate. Hojii harka Waaqayyoo ajaa'ibsiifanna. Bishaan keessaan dhufnee itti irreeffanna. Kanaaf Oromiyaaf keessummaa miti kaa, nu maal akka taane isa beekutu nu beeka. Sobni abbaa garaa, sobni abbaa oduu, jecha abbaa baay'ee haqamee haa badu. Dachee irratti uumamne dachee akka jannataa, bishaan keessaa dhuftan jechuun ni ulfaata. Sammuu maaliin yaadee yaadicha murteesse, quba maaliin qabee jecha isaa barreesse. Waanuma hin fakkaanne yaada dhuufuu, yaada sobaa kan dhugaan alaalaa, akkuma fedhettuu seenaa sanyii keenyaa kan warra isaan caalaa. Achitti wal geenya, Arsadiitti dhibaafanna, irreecha irreeffanna, uumaan bulla waaqa beekna, galata kee jennee waaqa waaqeffanna. Seenaa Oromoo boonsu aadaa akkasii qabna. Akka jedhanitti qeesiin dhugaan dhossu. Isa maaliif dhiisan gaafannan qeesiidha jedhee amantii xureessu. Ofumaa odeessuurra yoon beekne habartu, iddi sanyii keenyaa Booranaaf Baareentu. Sammuun dagaagoodha noortee beekaati, kan xiyyaara oofu eenyu Ameerikaati. Keessa sammuu namaa garaa namaa laalee kan dhibee wal'aanu, lubbuu du'a oolchuun inni waaqattaanu, ogeessi fayyaa sanyiin dooktoorii. Isinitti muuti yoo wallaaltan tarii. Gaafadhaa Awurooppaa, gaafadhaa Ameerikaa, waa'ee seenaa keenyaa warra beekutu beeka. Gadheen afaan kubbayyaa seenaan beekan jedhee barreessuu ergan dhiifne, qees abbaa baa'iree seenaa dhugaa akkasii maaf hin barreessine? Qeesummaan isaa maarree erga dhossee dhugaa. Har'a immoo barreessuun dabaree kooti gaa. Indaaqqoon haatee haatee kan ittiin qalan baaste, dubbiin sobaa kunuu tuttuqxee na kaaste. Ofii dhiigaan maali inni hin qabu qomoo? Eessaa deemee dhufee sirra immoo taa'ee barreesse gaafas seenaa saba Oromoo? Gadheen qaanii hin beekne harreen sammuun doomaa. Sobni maal godharee namni raacha miti. Bishaan keessan jennu kan saatu bishaan gama. Kun sagalee yuutuubii Ximqataa Kumarraati. Uumama qulqulluu hamaan yaanne hundaaf kan laattu kabaja xiqqaas ta'e guddaaf, haadhoo nama hundaa arjaa garaan adii, wabii lubbuu namaa isa waaqaan gadii, quubsaa isa beela'ee du'a oolchaa lubbuu, namaa kee yaadu ittaa ta'u cubbuu. Qonnee nyaanne miti ati qonnaan jirraa, fudhu qotee bula galata kee nurraa. Aantiin keef lammiin kee sabni kee magaalaa si mararsiifanna, siif qabna jaalala, jabaadhuutii qotiin dhabin amilee, nus jireenya hin qabnu ni beekna si malee. Akka konkolaataan naaftaa dhugee kaatu, namuu nyaatu malee lubbuun hin jiraatu. Jiidha laaqii gannaan kuftee mucacaattee, guba saafaa bonaa haduun waxalamtee, qabsoo ati gooteen yoo nageenyee jirra, guddaadhan xiqqaatu galatni kee nurraa, yaa goota misoomaa mo'aa beelaa fongee, yoomuu qotee bulaa Hacaalu maqaan kee. Xiqqaan siin guddate, guddaan siin jiraate, seenaa keetiif tola gochaa natti goote, ofi huuqqattu iyyuu furdaan siin furdate, afaan isaa banamee yoo dhugaa dubbate, kan inni ittiin jiru midhaan ati qottu, yoo kun soba jedhe seenaan haa komattu malee, qotee bula hundumtuu siin jira, nama abbaa fedheefuu seenaa keeti dura. Barataa, barsiisaa, daldalaa, hojjetaan, dooktarri, piroofeesariin maquma keef jiru yoo dhugaa dubbatan. Abbaa nagaa, abbaa marii, abbaa jaalalaa, sin faarsa qotee bulaa, faarfamuutu siif mala, galatatu siif mala. Subscribe godhaa. Isinin jaalladhaa, naaf jiraadhaa.